Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya akkam jirtan bakkuma jirtanitti nagaa fi jaalalli keenya kan onni irraa burqa'u isin haqa qabu jecha arraan nagaa kunoo mee waa hundaaf viidiyoo tana dhageeffannee haa walitti deebinuun isiniin jaa. Ajaa'iba haasite zabana hidha lagannaa hinaaf warra hinaaf inni jala jiraan si'a anaa du'aayin harkadhe sana asaantii du'aayin harkadhe tana takka hanga maraattee takka duututti tunna jiraachisu qaba doolaara meeqaan dalagu jirtii baratanan dhokosuun qabaa. Egaa akkuma viidiyoo tana dhageessanitti burqatuuf jaamaniituun isaati arraan tana waa'ee isaatti dhiyoo tana isa bira dhaqeetiin micoon takka sibira baddeeniiti micoon takka sibira jirti siitu awwaalee si dalgaa geessee irri jira micoo tana eessa keessee jetiin gaafachaa ture. Afaanuma nagaatiin dhaqee gaafadhe hin garree micuma sanuu hin garree ta'in jettuutu isa afaanii ba'e jechuudha. Ani akkamittiin dhalaa Oromoo gurguradhaa hin gurguradhuu jeetu ture. Micoo gurgurateeti jechuudha waggaa meeqa daleessiifatu jiranni. Waggaa lama oli. Gurguratee maallaqatti azzeeffatee bira ta'aa jira maallaqatti gurguree maallaqa isiitiin jiraataa jira. Isii bichaadhaa miti dhalaan akkanallee hedduudha kan gurguratee bira ta'aa jira jechuudha. Gurguratee dhabamsiisee bira ta'aa jiru maallaqa dhalaatiin jiraachaa jira. Waan akkanaan akkamittiin dhalaa Oromoo irratti hojjedhaa hin hojjedhu waan saayibaan keeteetiin aan jedhe. Ani nama kanarratti waan akkanaan irratti dalagaan seene waan akkanaan hojjechaa ture inni. Viidiyoo kunoo eegaan biraatee booda viidiyoo akkasaa viidiyoon jalaa miliitee yuutuuba irra baatee yuutuuba isaa jalaa harkadhe viidiyoo micoon jireenya kiyyaa san hin du'a malee gadi dhiisu yookaan isaan dhabamsiisaa yaadayyuu haasawa jechuudha. Jireenya isaa yoo taate ilmi namaa jireenya namarratti hin barbaadatu. Dalagateeti jiraata malee dhalaa gurguratee jechuudha. Dhalaa gurgurateeti dhabamsiisee irra taa'aa jira. Maallaqa isiitiin jiraachaa jira isii bichaadhaa miti miskiina har'aa fuudhee kan darba gurguratee walaa jawwaala walaa waa takka bilbilli sitti kennamu bilbila sarkaa fuudhanii dhabamsiisanii jechuudha. Akkasitti isiin isumaaf daleeyti yeroo zaan maallaqa geessa isaa dhaqee fudhata isiin mana gabboon hin jirtu mana rabaa kaatee waggaa meeqa guutuu akkasii daleessaa jira. Hin micoon na bira jirti micummaa inni gaafatatu maali micoon jireenya kiyyaa tana dhabee akkamittiin jiraadhaa tun nasiiba natti toltee yaadayyuu himaa beeku. Mee uummata keenya wanni kanatu gaariidha nama keenya kanarra namnummaan waan akkaataan hojjechaa jiru nama Oromooti ilma Oromooti jechuudha. Dhalaa Oromoodhaa tana fuudhanii har'aa jechuun miskiina. Isii bichaa miidhanii kan gaafatan bichaadhaa miti miskiina hedduu kanaan nama hedduutu kanatti dhalaan Oromoo ta'anii hedduu kana taa'aa jiru. Oromoo namni waan akkanaa irratti hojjetu kan hawaalaa walirraa buusu Oromoodha kan wal miidhus Oromoo. Kan miskiina karraa fuudhee miskiina osoo karaa deemu jechuudha. Araba kanaa namni hawaalaa barsiise Oromoodha. Walaa Araba walaa uummatuma namni waa hatu waa saamuu barsiise uummata Oromooti. Maaliif yoo jettanii dhiifama irraa taasise illee uummanni Oromooti. Oromoo guutuu walii qabeetiin jechaa jira wal keessa jira garuu dhiifama taati maali miira keessaan galee hedduu takkanaa jira ana hin jirtuu naan jee ni jirti sun jireenya kiyyaa gadi hin kennu jechuutu miira keessa na galche miira keessa galaa jira jechuudha dhiifama irraa taasise illeen Oromoo jechuun maqaa Oromoo kana guutuu dha'uudhaaf akkasitti namni jechuudha fakkeenyaaf miskiina karra deemu jechuudha karraa qabanii hottu hin nyaata hidhuu ta'anii fuudhanii mana naqatanii hawala irraa buusan gisee hunda. Kun ammoo dhalaa miskiina jechuudha. Dhalaan tuni akkuma beekamu dhalaan teenya miskiina yeroo biyyaa baatu dhalaan teenya kophatti biyyaa baati. Obboleetii malee biyyaa deemti. Osoo waan takka bayyinoota hin qabne kaatee biyyaa baati. Namni fiddurallee bayyinoota xiqqoollee qabaatee dhiiraa fi dhala godhate dhiirti yoo bayyinoota illee qabaatu baatte dhalaa jechuun foonii kara deemtullee hin beeytu. Isuma tana fuudhanii jechuudha alagarra gaa nama afaan Oromoo dubbatu hoggaa isiin kara deemtu hin beeytu rakkattee afaan eega biyyaa baatee booda afaan isin beeytu afaan biyya namaati dhuftee isii haaree haseente
qabanii isii tana kootu nuutu waan akkana sii godhaa waan barbaade dalagaa si naqee waan akkana kana jedhanii fuudhanii mana geeffatanii hayyee isii dhugaatti fakkeessanii mana geessanii isii rakkattee jirti jala deemti mana gwaadha kan booda nyaachisanii dhuma baasanii isii gagammachiisanii fuudhanii kan warra isaaniitti walda kan micoon tun akkana hin jenne booda dalagaa si geessina dalagattee warra keessa maal jette jedhanii fuudhanii araba kennan na dalagaa oofan. Eega akkasii dalagaa deemte booda waggaa meeqa dhabamsiisaniiti haadha abbaan achii rakkachaa jiran. Eessa ilmoon jedhu eessa madhayxee ilmoon tun hiduute mana jirti yaada jiruuni gisee hundaa haadha abbaan rakkachaa jiran. Isaan ammoo fuudhanii maallaqa isii tana gurguratanii isii tana maallaqa isiitiin jirachaa jiran. Gisee hundaa. Tanii hanga fadhutuun waggaa lama isa biriirti. Asuma iseen wajji jiraataa jirra. Gisee takka takka waluma qubaa qabna. Inuma osoon takkaan dhagaheen dhiyoo sana bira dhagahe. Namni naa himee jechuudha. Dhaqee ani qabatamaan hin biratti dhagahee jira. Dhaqee gaafannaan hin garree isuma tanaamu. Yaadayyuu naas himee beeku. Yaadni kanaan kun waan hedduu takka nama gaddisiisaati heddullee nama aarsiti. Namni ani garuu beekadhu dhaqee gaafadhe maaliif yoon ammaan tana gaafadhe jirgidee waan hedduutti haasee dhabamsiisuun mala na jala. Yaani jala dhabamsiisuu mala namallee dura namallee itti fideetiin gaafadhe waan inni juulaalee yoo tana nama tanaan siin hayyamu yaada juu namaa siin hayyamu waan tanaas hin dubbadhu yoo jee tanamaatis yoo hadiidu taate kafarootu diidu taate naaf inni walitti chaanachi boota. Waan inni waliin garraa tolaa miti dirqittiin irraa fuudhee agarsiisa. Dura garuu immoo tolaan hin gaafadha. Lolaa jira beekanni. Namni hattuun takka hoggaa balleesse hilola tabiyaa. Hin hojjenne waan akkaataa maal jee viidiyoon ammoo isii jala miliixeeti ni jala dhuftee jirti. Burqatuuf jaama fi yuutuubni isaa jala seentanii ilaaluu dandeessanii viidiyoonni gadhiisee jiru. Isa harkaa baate akkasumas harkaa baate dabira geessee jirti. An harkadhee hedduu miira keessa galee jira hedduun aarsitee wanni kana tuni isa bichaadhaa miti namni nama keenya kana godhaa jiru keessattuu dhalaa teenya namni kana godhaa jiru isa bichaadhaa miti biyya guutuu waan akka kana jira. Alagaanuu nu lallatteeti nama keenya rorrisaa jirtu nu jalaan jechuudha. Fuudhanii waan akkana kana hoggaa nama keenya kanarratti mana dalagaa geeffatanii mana dalagaa geessanii kan jawwaalatti hin binne kan waata kan goon osoo haadha abbaan dhageenye waggaa meeqa guutuu jiraatte waggaa meeqa kana keessatti osoo shilingiin arganne meeqaan maraatee meeqa fooqirraa darbee meeqaa dhumaa jira beef hiduuftee yemboota micoota akka tasaa fooqirraa maal ta'e mana rabaa keessa duutee jedhanii boodas deebanii himan. Wanni akkas jaamaa hin jirtu nama gurguratanii mana dalaalaatti fuudhanii miskiina fakkeenyaaf yoo isiin akka tasaa dalaala irraa qabadullee taate isiinleen dhalaan ta'e namuu dhalaan dhalaa baadiyyaa haadha waan akka hin beekne osoo bayyanoota takka hin qabne bayyanoota qabaataa oltu biyya namaa keessatti alagaadha beekti suni afaan keenyan dubbattu alagarra foonuma foonee toltee jala deemti nama alagaa sin jala deemee irra jira warra wayyaadha itti maxxantee yookaan sin jala deemte waan akkasii irratti hojjeta. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Dubbii sana wajjin qaqqaba laalaati. Yaadallee irra kennamee wal biraan ga'a sheer godha laati sheer akka jaba sheer godha wal biraan ga'a. Wanta namni akka ajaa'iba gaffagee isa laalaa manni Oromoodha. Isin manni Oromoo guutuun wanta gaffagee isa laalaa yaadamee yaadarra kenna wanta wanni tuni isa bichaadhaa miti garuu waan isa akkaan itti irraa fuudhu naaf beeka. Tolaan gaafadhee yoo dide dirqiin akkanaa miti akkatti irraa fuudha isa. Burqatuuf jedhama yuutuubni isaa jala seentanii ilaaluu dandeessan. Laalaa yuutuubni isaa jala seenaa irratti barreessa burqatuuf jedha. Waan inni haasa'ee jiru gamanumaan laalaa isallee. Kakkanaati daawwattoota fi hordoftoota kiyya sheer godhaa wal biraan ga'aati. Yaada irra kennamee wanta yaada akka ajaa'ibatti. Takkanaati nu faana turan jajjabeessan hordofame. Dubbii tana hedduu miira keessa galee jira. Hedduus akkana aarsite wallaahi. Haga dhuma viidiyoo teenya kanatti nu faana turan hordofaati waan qabannee walitti hin dachaanuusi inshaallah rabbi khayrii haa godhuuti namaas fudhadheetiin ittillee dhaqee jechuudha laala waan ijoo walumaan dhageenya.